Ragaa cubbuurraa fagaadhaa jee Rabbi. As baateeti ati jiruu xiqqoo tanaaf ragaa cubbuu baata. Ilmaan keetiif eeqoo hamtuu awwaaltee beekadhu. Ooyiruu faa guuzaa aanaa ooluuf ragaa cubbuu walirra baatanis obboleeyyan kiyya. Qamaatii tolfachuudhaaf ragaa cubbuu walirra baatan. Sirraa naftu ragaan cubbuudhaa. Hortee teetirraa nafu yoo ati nagaa baate ilmaan kee nagaa hin ba'u. Ni beeyna nuti. Warra ragaa cubbuu ba'uudhaaf as dhufu akka poolisoonni nu laaluu hin dandeenye jettanii kabiira qarxaasaa bira dheeytan. Warra shirkii bira dheeytan ni beeyna nuti. Abboottiin alangaa akka qixa sirriitiin nun qoranne jettanii sheekkan siirii kan isin bira dheeytan san beeyna. Ati waa meeqa balleessu jirta beeyta? Fuulduree rabbii keetittis akhiraa teetis balleessu duniyaallee balleessu jirta. Warra qulqullaawee dhufee isin qoratuutu jira har'a poolisoonni kiyya. Nama wudu'aan bakka tana taa'ee isin qoratu siiriin umaarraan tarta. Ati siiriinis if balleessiteeti rabbii keetis dhabdee duniyaallee dhabde gaashireen sirraa naftu quba qabaadhu. Dhiigni namaa kaarraati dhoysitu ilmaan kee keessaan ba'a. Qixa gartee ragaa cubbuutiin nama keessa si kaaya rabbi. Haraami ragaan cubbuudha. Dhiiga har'a isin dhoysitan qabeenya namaa kan isin har'a dhoysitan rabbii baasa. Mee rabbi akkana isin quba qaba. Quba qabu rabbiin akkanatti isin. Muummichi keenya muummichi ministeeraallee mee akkana quba qaba isin mee baleessu. Waan inni zamana kana jee muummichi ministeeraa nyaata keenya qe'ee keenyatti jeemi. Kana jechuun maal jechuun manduubbee jechuun. Namni dubbii gartee xaabiyaadhaa dubbiidhaaf xaabiya deemu yoom manduubbee waa dhaabuu qaba. Hee? Arra dubaati. Waa hunda magaalaa fudhatan namni jireenya qaaleessuu keessatti namni gartee shoora olaanaa taphachuu jiru isin. Dhugaa walitti hin himne. Yaa ummaatiyya dur ummaan teenya qircaa manuma jala dhaabdee mana jalaa muratti. Timaantin manuma jalaa murtee danfannuu gooti. Ati shunkurtaa magaalaa fuuta. Timaantin magaalaa fuuta. Qaccee magaalaa fuuta. Asii dubbii jirtaa yoo mana jala waa dhaabuu qabdare. Ragaa cubbuutiin dhiiga namaan dhoysin. Ragaa cubbuu kafiddees. Suutatti haasa'u yakka kun nun baasu jii galchi gandatti. Maallaqa rarrattee fiddellee nagee keetiin ganda galchi ilmaan faxarsiisi. Galaatii manguddummaan fixadhaan isin. Maa uummata dalagaa dhoorkitan. Yaa naggaaddee shari'aa. Warra shari'aa beeku isin keessa jira. Yaa dallaalticha shari'aa ati waa khasaarte. Addunyattis ta'e khasaara, akhirattis ta'e khasaara. Hamtuun abba nyaatti yaa rabbiin. Gaafa boolla namaa qottu boolla san sumaatti gala. Kana qabadhu. Mana murtii dheeytaniiti harkarra keeysanii wallaahi wabillaahi watallaa jettanii kitaaba irratti kakatte kana wallaahi ibidda jahannamitti galta. Namni kana sitti men jiru naa qabadhu. Yaa poolisoota keenya waniin isin dhaabmadhoon jazaan keessan jannata ni beekama warri cubbuu dalagu. Fuula keessan haa laali jecha kana booda ni beekama inni nu hoggu qorattu fuula keessan haa laali. Murtii giyaa kanaaf nama ragaa cubbuu rabbii nu hidhuuf ta'a hidhaa isinis. Hidhaa akhiraa hidhamuuf ta'a warri ragaa cubbuu dalagu. Sira nyaatti yana dhageessu. Nabi Yuusuf ta'uu ni feetanii. Nabi Yuusuf akka keessan kanatti hidhame. Garuu akka keessan kanatti bakki inni galu qushaashaa miti beekadhu. Yuusuf takkaa gartee poolisiin eeguudhaan hin jeene poolisoota. Ifiif ummata eegaa ture Nabi Yuusuf. Akkamiin Nabi Yuusuf isin keessaa dhabne boo? Akkamii asuma fincaantee as rafta? Qulqulleeffadhu Nabi Yuusuf ta'in sin jaa akkam jettan boo isin? Mee harka ol qabi yoo qeebalte? Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Obboleeyyan kiyya bakka jirru ni gartanii mi? Mana seeraa jirraa mi? Jazaakumullah. Wanni nuti dhufneef ragaa cubbuuti. Ragaa cubbuu kitaaba kana ni gartanii mi? Warra haatimaan badde qofa haasa'u kitaabni kun. Warra booddeen isaanii fokkotte qofa haasa'u. Na dhaga'u jirtanii? Namni amantii hin qabne as keessa hin jiru. Cubbuu amantiin kamuu hin jaalatu. Warri kiristaanaan jaalatu, warri islaamaan jaalatu, warri pheenxeen jaalatu. Kitaabni tokko ka cubbuun nama ajaju hin jiru. Cubbuun bakkuma mahallettuu haraami. Sadarkaa cubbuutiin isin himan. Namni cubbuu dalaguu fi namni rabbi kafre tokkuma. As baateeti ati jiruu xiqqoo tanaaf ragaa cubbuu baata. Ilmaan keetiif eeqoo hamtuu awwaaltee beekadhu. Sirraa naftu ragaan cubbuudhaa. Hortee teetirraa nafu yoo ati nagaa baate ilmaan kee nagaa hin ba'u. Ni beeyna nuti. Warra ragaa cubbuu ba'uudhaaf as dhufu akka poolisoonni nu laaluu hin dandeenye jettanii kabiira qarxaasaa bira dheeytan. Warra shirkii bira dheeyxan ni beeyna nuti. Abboottiin alangaa akka qixa sirriitiin nun qoranne jettanii sheekan siirii kan isin bira dheeyxan san beeyna. Ati waa meeqa balleessu jirta beeyta? Fuulduree rabbii keetittis akhiraa teetis balleessu jirta. Duniyaallee balleessu jirta. Warra qulqullaawee dhufee isin qoratuutu jira har'a poolisoonni kiyya. Wanni isin hubachuu qabdan. Nama wudu'aan bakka tana taa'ee isin qoratu siiriin humaarraan tartu. Kana naa qabadhu. Kana naa qabadhu. Ati siiriinis if balleessiteeti rabbii keetis dhabdee duniyaallee dhabde gaashireen sirraa naftu quba qabadhu. Siranyaan tiyyana dhageessanii mi? Gurra naa kannaa dubaarra. Laal wanni naa qabachuu qabdan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana isaa keessatti wajtanibuu qawla zuur ragaa cubbuurraa fagaadhaa jee rabbiin. Ragaa cubbuu ragaa cubbuu qamaatii tolfachuudhaaf ragaa cubbuu walirra baatan. Ooyiruu faa guuzaa aanaa ooluuf ragaa cubbuu walirra baatan isin obboleeyyan kiyya. Dhiigni namaa kaarraati dhoysitu ilmaan kee keessaan ba'a. Kana naa qabadhu. Dhiigni namaa kaarra ragaa cubbuutiin dhoysan ilmaan kee keessaan ba'a. Seenaa tokkoon isin himan. Nama gartee abbaa isaa dogongoraan ajjeese. Na dhaga'u jirtanii? Nama abbaa isaa dogongoraan ajjeese. Abbaa isaatii fi nama tokko walitti bu'e. Abbaa isaatii jecha dirmachuu dhufe. Hogguu dirmachuu dhufu. Nama gartee abbaa kiyyaa wajji wal lole kanaan dhawa jee abbaa isaa dhawee ajjeese. Kana adeerranii fi firri isaa hundi gurbaa abbaa wajji wal lole kanatti dhufanii masakkaran isaa ajjeese jedhanii. Eenyu ajjeese garuu? Ilma ajjeese beek. Gurbaan kun gaashiree galee haragaa cubbuutiin gartee irra masakkaran kun amata 5. Kaan mucaan taaziyuma keessatti rabbiin huccuu irraa baase. Guututti huccuu irraa bahee huccuu ofirraa baasee maraatee fiige duba. Qabanii hidhan adeerran. Maal jaahidhaa keessa abbaa kiyyanaa ajjeesee gurbaa baasaa jaa. Abbaa kiyyanaa ajjeesee gurbaa baasaa. Ammoo namichi ragaa cubbuu beessan akka ta'een isin hima. Amata 5 dhukkuba gosa kanaan beekamne haakima kanaas numa geessan. Kanaas numa geessan. Fayyuu didee amata 5ffaa hogguu namichi hidhaa fixatee bahu inni amata 5ffaa irra fayyi. Eenyu isa hidhe? Kana naa qabadhu. Rabbii hidhe beek. Qixa gartee ragaa cubbuutiin nama keessa si kaaya rabbi. Si kaaya. Namni ragaa cubbuutiin na dhaga'i. Na dhaga'i. Akka waa kaaftuufii miti. Warra ragaa cubbuutiin qulqulleessuu dhufeera. Haraami ragaan cubbuudha. Namni ragaa cubbuu namarra bahu waa 4 qixaatama. Waa 4 gubama. Tokkoffaa zulmiidhaan gubama ibidda jahannamitti. Inni lammaffaa haraam nama nyaachisuun gubama. Namni ati gartee waan hin taane ragaa cubbuutiin murteessiteef haraam nyaate. Inni gartee sadaffaadha. Namni ragaa cubbuutiin namni ragaa cubbuu namarra bahu namicha gartee kijibarra kaaye namicharra. Kijibaanis ibidda jahannamii gubata quba qabaadhu. Na dhaga'u jirtanii uummata keenya. Inni kaan nama lubbuu isaa zallame jechuudhaan ibidda jahannam gala. Ragaan cubbuu waan lafa isinitti hin fakkaatin. Ragaan cubbuu waan lafa isinitti hin fakkaatin. Dhiiga har'a isin dhoysitan qabeenya namaa kan isin har'a dhoysitan rabbii baasa. Har'a waajjira poolisii aanaa kombolchaa jirtan. Bakki gartee inni itti dhabamu inni dura asii beekadhu. Asin dhabamsiistan akka bar waan biraa dhiiftaniiti obboleeyyan kiyya. Mee rabbi akkana isin quba qabaa? Quba qabu rabbiin akkanatti isin. Muummichi keenya muummichi ministeeraallee mee akkana quba qabaa isin mee obboleessa. Waan inni zamana kana jee muummichi ministeeraa nyaata keenya qe'ee keenyatti jeemi. Kana jechuun maal jechuun mandubbee jechuun. Namni dubbii gartee xaabiyaadhaa dubbiidhaaf xaabiya deemu yoom mandubbee waa dhaabuu qaba. Hee? Arra dubaati. Nyaata keenya magaalaa teenya jechuu jirra nuti har'a. Waa hunda magaalaa fudhattan namni jireenya qaaleessuu keessatti namni gartee shoora olaanaa taphachuu jiru isin. Dhugaa walitti hin himne. Yaa ummaatiyya dur ummaan teenya qircaa manuma jala dhaabdee mana jalaa muratti. Timaantan manuma jalaa murtee danfannuu gooti. Shunkurtaan manuma jalaa murama. Ati shunkurtaa magaalaa fuuta. Timaantin magaalaa fuuta. Qaccee magaalaa fuuta. Asii dubbii jirtaa yoo mana jala waa dhaabuu qabdare. Khasaaraa nuti itti jirru laal. Namni dhiiga namaa dhoyse hin bahu beek. Seenaa bareedaa tokko naa dhaggeeffadhu namicha Awuziin Harar amma jiru. Awuziin Harar kana jira amma. Namichi beetu seenaa kana naaf fide. Namichi takkaa jedhaniin. Maqaan isaa takkaa jedhama. Namichi kun naannawa aanannoo miteeti. Naggaaddeedha beek. Naggaaddeedha. Achirraa hogguunii fi keeyaas deemu nama tokko wajjin kara magaalaa deeman. Namni inni magaalaa wajji deemu kun qabeenya guddaa qaba. Qabeenya inni qabu kana naani qeessii jeen karatti. Awoo gandammaa naan himin. Womaan itti haajamuun amma qabaa jeen jechuudha. Hoggu gartee bakka isaan lamaan malee rabbii isaan lamaanii fi rabbi malee namni nama dhagarragee baakooraan as dheetuma ciibse gurbaa. Kuffise. وهو فارق من الدنيا غربا بتنمروين الرباط غربا تسي خيسا غشور رئيسه ما مالك الرافرته مغالا كوته وان دكان عيسى ولي قبي غلچ نمني عيسى مدبمه غربا خنا اكما دبمتي اكما غبه دبمه جني ورنيس جلافه به خيرون تسني بودر غربا خنا امتا ديدم بودا بكسن دقيچو امتا ديدم بودا بك غربا تي رئيسه Hoggu bakka san ga'u gurbaan nyaadhame lafee qofa jira. Qaama isaa saalaa baasee lafee irra fincaane. Baaqooraadhaan akkana lafee lafa dheeti ati arrallee numa jirtaa jeen. Lafeen xir jettee ija seente jedhan. Hoggu ija seentu eenyu ijarraa baasuuni. Hospitaala dhaqee Hiwoot Faanaa. Hoggu Hiwoot Faanaa dhaqu. Hoggu doktoroonni irra dhaabbatan ijjichi deebiti. Hoggu kaan ijji keessaa as dhiibatti. Doktoroota keessa warra saayikoloojii fayyadamu jira. Himi waan balleessite jedhaniin duba. Kana ifime namaa namata diidam dura ajjeeseen lafee isaa irra fincaanee lafee isaa uleen lafadhee lafee isaa na seente jeen. Achuma poolisa yaammatanii namicha mana murtii galee kunoo amma umrii yeroo amma jirru tana Awuziin Harar kana jira jiran. Dhiiga kana eenyu baase? Rabbii baasee dhiiga namaan dhoysina. Ragaa cubbuutiin dhiiga namaan dhoysin. Arra duba laal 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 cubbuu maallaqa qabattee dhufte kaas jalaa daabboo shaayii nyaattu. Isinirraan qeebalan poolisoonni hin qeebalan. Ragaa cubbuu kafiddees suutatti haasawu yakka kun nun baasu jii galchi gandatti. Maallaqa rarrattee fiddellee nagee keetiin ganda galchi ilmaan faxarsiisi. Ani wanniin isiniin jedhu as dhuftanii fa waa himattan hogguu waa himattan maal jettan ni beeyna. Garaa keessatti na arrabsee miiraa laabbulee jenna. Amma tun himataa maa ummata dalagaa dhoorkitan. Bajata mootummaatillee waraqaa turaaf gootanii maa qisaastan. Galaatii manguddummaan fixadhaan isiniin jaan. Yaa naggaaddee shari'aa. Daldaltoota shari'aa jirami dallaala warra ilaa sabbar deemuu beeku kayattan sangaa ni beeytan moo warra shari'aa beeku isin keessa jira. Yaa dallaalticha shari'aa ati waa khasaarte ati waa khasaartee gandalachuutti ati waa khasaarte addunyattis tee khasaara akhirattis tee khasaara seenaa tokko dabalu na dhagee aduba na dhagee rabbii waan jiru dhaggeeffadhu yoo warra amantii qabdu taatan seenaa kana booda asii yaa'ina naman cinqitan ni galtan bakka. Walaa yahiiqu almakru sayyi'u illaa bi'ahli. Hamtuun abba nyaatti yaa rabbiin. Gaafa boolla namaa qottu boolla san sumaatti gala. Kana qabadhu. Namni biraatti hin galu. Gurbaa tokkootu Nama harkaan jarjaru haadha manaatti harkaan hin jarjarin, haadha mana abbaa manaatti harkaan hin jarjarin. Guyyuu wayiin darbataa guyya tokko kuma darbatee lib godhe. Duute haati manaa. Halkan walakkaadhaa nama gartee nam tokko isa agarre. Kana gartee dallaalticha shari'aa akka har'aa kana dhaqe duba. Hogguu dhaqu mala naa mali jeen warra mala cubbuu namaan maluu beeku jira beek. Warra haada cubbuu foo'u. Aboo kanatti akkan taane taati markaa haarti manaan harka kuttee fala naa mali gujuun maal jeen deemi jeen dargaggeessa tokko karaa san deemu si na bira bultajii qabi. Mana galchi yogguunni mana ol seenu deemu dhawi irra ciibsi jeen isiirra. Akkasuma godhe maal je waliinin qabee ajjeesee ejii jeen. Jaartiin namaa tabadii dalayduun toltu. Kana iyyan gurbaa sajjeese isaa isii sajjeese walirra ciibse. Lachuutuu duba walirra ciibsee hogguunii fi biitii iyyitee walit dirmatan. Maaltu ta'e beektu warri isaanii ni dhufe. Abootun duraanuu nu jeeftee ifiifuu duute. Nyaasaa jedhanii warri isaaniif irraa deebi'ee beekan. Haqasii namni baasu dhabameemi. Dhagee Khaaliqa baasuu ta'a. Laala obboleeyyan kiyya duba intalti tuna inni sii dhabamnaan Rabbi gubbaa murteesse. Maal jeen abbaan malaa namicha ajjeeftu san garuu mataa isaa miikkannaa fidi jeen. Miikkatti. Miikka qabee geesse mataa isaa. Hoggu mataa isaa miikka qabee geessu. Ilma eenyuuti beektaa? Ilma namicha farasan dalageeti. Akkas sii galu gartee? Walaa yahiiqul makru sayyi'u illaa bi'ahli. Obboleewwan kiyya boolla namaaf hin qootina. Shiran dalagina. Ragaa cubbuun bahina. Mana murtii dhayxaniiti harkarra keeysanii wallaahi wabillaahi watallaa jettanii kitaaba irratti kakatte kana wallaahi ibidda jahannamitti galta. Namni kana sitti men jiru naa qabadhu. Yaa poolisoota keenya waniin isinit dhaabmadhoon jazaan keessan jannata. Ni beekama warri cubbuu dalagu. Fuula keessan haa laali. Jecha kana booda ni beekama inni nu. Hoggu qorattu fuula keessan haa laali. Murtii giyaa kannaaf. Nama ragaa cubbuu rabbii nu hidhuuf ta'a hidhaa isinis. Hidhaa akhiraa hidhamuuf ta'a warri ragaa cubbuu dalagu. Namni dhiiga namaa baasu. Wanni siin jiru waan rabbi si mude anaa ajjeesan irra bahi. Anaa ajjeesa jirra bahi. Khaaliqaas murtii mana murtii Khaaliqaa osoo hin dhaabbanne mana murtii kana dhaabbachuutu irra fala obboleeyyan. Ragaa cubbuutiin dalagata waliin kutinaan dhaamsa kiyyaan. Siranyaatti yana dhageessu. Wanniin isiniin jewan Nabi Yusuf ta'uu ni feetanii? Ni feetanii? Nabi Yusuf akka keessan kanatti hidhame. Akka keessan kanatti hidhaa ture. Garuu akka keessan kanatti bakki inni galu qushaashaa miti beekadhu. Qushaashaa miti. Nabi Yusuf takkaa gartee poolisiin eeguudhaan hin jeene poolisoota. Ifiif ummata eegaa ture Nabi Yusuf. Akkamiin Nabi Yusuf isin keessaa dhabne boo? Qaanyi beekadhu kun. Bakki isin galtu akkamii asuma fincaantee as rafta? Qaanyiidha tun. Qulqulleeffadhu Nabi Yusuf ta'in sin jaa akkam jettan boo isin? Mee harka ol qabi yoo qeebalte? Allahu Akbar. Qeetanii qulqulleessitanii? Dhugaan baana. Sunnaa Nabi Yusuf ni dalaydanii? Poolisoota kiyya naarraa qeebala. Jazaakumullah khairan. Isin ammoo wannin isin hin jiru. Walii galle naaf isin. Nagiyaan asii isin haa baasu. Amiin ji. Haqa kee baasee asii si haa baasu. Poolisoota kiyyallee sadarkaa isaa Rabbi ol haa fuudhu. Amiin ji boo. Walumaaf ijoollee tana du'aayii godhaaf. Sadarkaan teessan tanaami ol isin haa baasu. Faayoo kiyya Rabbi ol si haa baasu. Kumaandaroota kiyya Rabbi ol isin haa baasu. Ol isin haa baasu. Rabbiin kiyya shamarran as keessa jiru ka poolisoota Rabbi sadarkaa ol haa fuudhu. Kumaandar maamma kiyya irraa hunda keessa Rabbi ol haa fuudhu. Awwal kiyya ol si haa fuudhu. Hunda keessa Rabbi ol haa fuudhu. Ammoo isin takkaan isinii godha. Galmee cubbuu Rabbi isin irraa cufu. Amiin. Galmee cubbuu Rabbi isin irraa cufu. Ka cubbuu tana mabbante ni cuftaa? Dhugaan baana. Walin soomnu gaa. Ni cuftanii? Rabbi jecha cuftaa? Tee Rabbi isin irraa cufu. Amiin jibee. Hunda keessa Rabbi isin haa milkeessu. Qe'ee tanallee fooqin Rabbi haa jijjiiru. Aboo mootummaa keenya sadarkaa isaa Rabbi ol haa fuudhu. Aduwwii gartee harkaan itti deemtu harkisi haaraamshawu. Aduwwii ijatti baaftu ijji si haadhaamtu. Aduwwii gartee mootummaa keenya miilaan itti deemtu miilli si haa cabu. Aamiin aamiin. Quraan ol fuudhanii sadarkaa isaanii Rabbi ol haa fuudhu. Cubbuu dhabamsiisanii cubbuu Rabbi haa awwaalu. Mee amminyi cubbuu Rabbi haa awwaalu. Harka laal harka gartee cubbuudhaan kitaaba keenya qabatu san irraa haa citu amminyi. Irraa haa citu harkisan. Cubbuudhaan kakateemi irraa haa citu. Aamiin aamiin. Waajjirri poolisii aanaa Kombolchaa sadarkaan isaa oluma. Oluma jibee. Oluma. Manni murtii aanaa oluma. Manni murtii ol aanaatilleen oluma. Hunda keessan Rabbi isin haa milkeessu. Aamiin aamiin. Haqa keessan baasee mana si haa galchu. Aboo dalagata dhabdanii daagaa irratti isin haa galchu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نبي يوسف سياغور نبي يوسف سياغور نبي يوسف سياغور حقا غيباسي أسي سياباس أبو أسيمي بكت دلقتني داقر سياغلت مغينا خيتر سياديبس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. ولي قال لنا ندقي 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 شراتك محمد فين كان وديما ندقي ندقي كماندر فين كان وديما والرجل ما يشوفوا دي ديف خاتي المنا ما تاتي. ولقد كرمنا بني آدم جي ربين المنا ما بين دار خبج جي ربين صدركاتي والفورة أتقل ما يشوفوا دي قال ما خربون شفته أنا جاي سيناتو كون سيمو ديما جبابا قافتكو قال ما منا مرتي ولا ناتي خربون قال ما شفته جان أكمل خربون قال ما شفته نبي تاني خربون أبلي يلا ماني ولا أبلي ولا ما نقوني في ولا منا مرتي ولا نجرت قال ما إنساني توكو چايتا خربون أكما بيكا مجمعنا جمعان نما چنكتيبي جمع نياتيبي خانا دوبا جمع خي ساخا سيبان جمع دورا في دي جلا فيجي اللي لال سردون شفتي وان برا فكاتا كنا ولك ولك جا خربو جلو دوبا چاو ايلو مكوتي خنا إرام فتي ولك كتفر كدوبا بشان ترتك كجيسات مول ديبس أبليسي ساوج والله لسان چايتا أبيخ ولله عليه ولله عليه من مرتي ولا أنا ولنجرن من مرتي خالق أنا رادك جيجي لا نفني بكد والكيت ما بو نفد أبد جيران سات اللين تو جيراتي منافل مو نار يجي بيشان جلسين وبلين بيشان جلسين وبلي سميلة كبي باسه جرجر قلتي بيشان الراور قف حقوقنا يفقب لالو وبلي ساخ من مرتي ولنجر مين ناس ومجي منا ولين المان ساوند ولكبه نافيتي خميرة زبان ور جين قد بان ور وبليون أسيأتين وبلي سغي ندقيا المان كي أنا سمالين كابو جين وبلي سي سمالين كابوني وبلي سيقو يامتو بكما أسيأتين قوتو تسادي خيسان الجتنا جين ونير رول دبن هول الله أنا جارس أولي تامي يا والله والبين هنا أول من هنا أول من ناد دلتي أولتي شريان سجرتا دبوا بليان كيا وان قرو دبيتي وان قرو دبي حقوني في غرغر فرتن منا مرتي ولا أنا قيتي أنا ولين دكان قيا بلما أبا سيرا قل ميتين يشوف جين أبو كان متين شوفا إيه شوفي قل ميتين يخرب شوف جين دبا الله أكبر قال ما خربان شفتوا يسي والله تنشوفوا ما كمين سنقول يا لميتي خناف قال ما شوفوا ربي سنين راح شوفوا كماندر محمد في إن شاء الله جرى هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجلتوما إني يعني أما كان أستاذ رياض كاسكون غانا تفكاتا أنا چالانو تلي واني ردي بنوم أنا في إنسبكتر داويت سنجرا إسالي إرتا فيري haalli amma ragaa sobaa hambisuur ustaasni keenya dhufee isiniif ibsa kun gaadhaa kana yoo qabanne immoo ragaa sobaa Akka aanaa Kombolchatti hambisuu ni dandeenya moo hin dandeenye? Akka amantittis ustaasni keenya isin ibsee jira. Akka seeratti illee guyyuu isinitti himaa jirra. Abbaan alangaas nuti isin himaa jirra, waliif himaa jirra. Kanaaf kanuma qabannee namoota ragaa sobaa qindeessanii gara waajjira poolisii, gara mana murtii ergan kana uummanummaan gara keessaniin osoo if jalaa hambistanii namoota san if keessaa kan baastan ta'e gaariidha. Namuu hojii ifii sila deemee misooma irratti bobba'ee gara misoomatti osoo galee wayya. Akkanatti hojii dhabee as keessa taa'aa ooluun waan gaarii natti hin fakkaanne. Misooma keessaniin hiikinaati namni nama jala deemtanis nama tokko jala nama 3 4 kan deemu jira. Namni tokkichinuu gahaadha waajjira yoo dhufe. Afaan Oromoo dubbata, afaan tokko haasofnaa, namni afaan tokko dubbatu immoo nama if jala qabee waan deemuuf hin qabu waan ta'eef kanaaf ani kanuma yoon jeenaa ga'a. Galatooma. Abshir. Abshir. Wanti dabaltu ni jiraanis. Ayyee. Kanuma xumurre. Galatooma inshallah. Jazakumullah.